Latin gamoji osoo dubbatte qurxummiin galaanaa afaan baafatte lafee lammii koo awwaalcha dhabee soora biinee si haa gayu yaa uumaa abbaa uumama hundaa dhaqqabaa gaafa rakkoo birmataa guyyaa gaddaa dhibdu dhibee himatu nullee sitti himannaa dachirraa haqa dhabnee dhaddacha keetti iyyanna situ haqa murteessaa dhaddacha haqaa teesse kanaaf imimmaan kootiin xalayaa sii barreesse maallaqa yoon qabaamne yookaan beekamtii faangoo namummaan gatii dhabee jiraachuun ta'ee rakkoo yakkamaan galaa cubbuu qananiin booka dhugaa inni si safeeffatu joonjee dhaabbin mugaa kunoo bara faallaa dubbatu afaan isaa wallaalle meeqa osoon boqatin eelaan du'ee awwaalle dhugaa maddisaa gu'ee haqni dhalama seenee cubbuun nurratti goobee hoongeen gola nu seenee akka madaa yeelchee kulkula madaa quba boqonnaa nu dhoowwatee yaanni garaa nu guba waa baachuun waa nyaachuu fi ifaaynee nyaata dhabne himachuun argachuu fi himannus haqa dhabne arfaasaa abdiin qonnee harkisaa waliin kufaa birraan quufaaf abdanne hongee qabatee dhufa rakkinne lufe caalaa kan dhufe nu dhamaasee madaa cinaachaa ta'ee bakka kufne nu kaasee biyyaaf biyyee keenya irratti hamma geenyu hanqanne jireenyi nutti hadhaa'ee biyyaa bayuuf filanne garuu furmaatan taane imala harkaa miilaan gammoojjii qaxxaamurree coxxorra fanxoo malee ammas rakkinnan furre marrumaan nu muramee agamnee akkan duune rakkoo jalaa baqachuuf malkaa rakkinnaa buune ammaa bari'a jedhaa abdannus guyyaa boru bariitee yoo arginu wanni haarofni hin jiru hadhis kaleessan geettu guyyamaan gadi deemti kompaasiin harkaa qabnus xurree du'aa akeekti kanaaf dukkana teennee ifa boruu abdannee du'aa wal falmu kaane waarroo du'aa uffanne kan lubbuun jiru dhiisii du'eeyyuu sattaranii ekeraa lammii qabduu laastikaan hin maranii nu garuu osoon duule ekeraa sanan qanne takkaammoo hin jiraanne yookaan duuneen boqanne awwaala keessa teennee foolii du'aa fuunfataa ulaagaa reeffaa guutuuf waarroo du'aa uffataa hadhaa du'aa dhandhamaa hin duune garuu hin jirra yoo duunes nagayatti jiraannu wal agarra jedhanii yoo iyyatan gadadoo ilmaan sabaa lammiin iyya dhaga'ee akkam birmachuu dhaba miidhama kee miidhamee qeeroon cabakee cabaa gaafa gadadoon miite akkam gaaddisa dhaba maarree maaliif cadhista osoo laaltee argitu yoo abbaan iyya malee ollaan namaan birmatu loon abbaan gaafa cabse ormi ija balleessa inni jedhee mammaake si'ii miti kaleessa ilaame yaa fira koo lammiin jiraatu malee kabajaa walii tiksee alagaan hin kabajuu qomoo salphise kanaafuun cadhisinaa dammaqaa gadi bayaa iyya dabarsaa addunyaa waliin gayaa rakkoo harmee isaa furuuf hidhatee manaa ba'ee rarra'ee hafuun qabu irbaata du'aa ta'e harka irra marsitee hin galaaf manaa baafte guddiftee dhabuun qabdu dhiigaaf dafqa lolaafte oromoo dhageeffadhu qeerroon kaleessa lolee wayyaanee dhakaarraase wareegama lubbuusaan kaan immoo aangobbaase kunoo hadhaa badhaasni qophaa'ee fi du'aaf ajjechaa ta'ee inni du'arraa hafe baqatee biyyaa ba'ee galanni isaa gado dhiigni isaa bishaani galaan isaa gadado lafeen isaa qoraani warri dawaa buqqisee firii du'aa biqilchu du'a amaaraa booyaa kan oromoo ililchu kanaafuun hin sobamin yaa fira kan ilmaan kee facaase ammas si waliin jira ani immoo hunda caalaa wanni sitti dhaammadhu alagaaf diina kan kee dursi adda baafadhu warra gadda kee sirbaa gadadoo kee faarfatu rakkinni ilmaan keetii isaan hin ilaallatu osoo isaan ilaallu akka biyyeen hin nyaanne nutu baafatuu qaba garba rakkinnaa daanne eeyyee baafatuu qabna lammata nyaachan sooru oromoon ilmaan horee taane jiraachuun qabnu adaammii ollaa qoree nigaa yoo maraa rakkoo faarsaa rakkoof beekamtiin laannu akka durii sobamne waanjoo alagaan baadnu dubbii tana dhagaa
warri daandii gaafannaan hallayyaa nutti akeeku Oromoof rakkoo malee furmaata ta'een beeku. Furtuu rakkina keetiin hin soqin orma bira furtuu rakkoo Oromoo harka jira. Hidhamtoota Suudi Arabiyaatti dararamaa jiraniif gammachuu tashiteetiin galatoomaa.